Jabeenyaan qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan an hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira. Maal qabadhe dhaqa Rahmaanii fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nutiin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa, gariin keenya fixne umrii caalaa isaa, namuu osoo beeke haftee umrii isaa, hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti, osoo hin qophaayin diingata sifuuti, har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenya duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin salphisin addunyaa fi akhiraa. Jabeenyaan qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan an hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira. Maal qabadhe dhaqa Rahmaanii fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nutiin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa, gariin keenya fixne umrii caalaa isaa, namuu osoo beeke haftee umrii isaa, hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti, osoo hin qophaayin diingata sifuuti, har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenya duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin salphisin addunyaa fi akhiraa. Jabeenyaan qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan an hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira. Maal qabadhe dhaqa Rahmaanii fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nutiin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa, gariin keenya fixne umrii caalaa isaa, namuu osoo beeke haftee umrii isaa, hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti, osoo hin qophaayin diingata sifuuti, har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenya duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin salphisin addunyaa fi akhiraa. Jabeenyaan qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan an hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira. Maal qabadhe dhaqa Rahmaanii fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nutiin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi
badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoogiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaa'iin diingata sifuuti har'uma jabaa boru kan biraati kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu qabeenya duniyaa osoo qabaattillee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala rabbinu sabbisin addunyaa fi akhiratti an jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu yaa rabbi yaa allah ati naaf birmadhu nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane yaa rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoogiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaa'iin diingata sifuuti har'uma jabaa boru kan biraati kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu qabeenya duniyaa osoo qabaattillee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala rabbinu sabbisin addunyaa fi akhiratti an jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu yaa rabbi yaa allah ati naaf birmadhu nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane yaa rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoogiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaa'iin diingata sifuuti har'uma jabaa boru kan biraati kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu qabeenya duniyaa osoo qabaattillee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala rabbinu sabbisin addunyaa fi akhiratti an jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu yaa rabbi yaa allah ati naaf birmadhu nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane yaa rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoogiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaa'iin diingata sifuuti har'uma jabaa boru kan biraati
Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattillee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caalu. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa, waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira, maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 hin jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nuti hin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa, gariin keenya fixne umrii caalaa isaa, namuu osoo beeke haftee umrii isaa, hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti, osoo hin qophaayin diingata sifuuti, har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattillee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caalu. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa, waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira, maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 hin jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nuti hin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa, gariin keenya fixne umrii caalaa isaa, namuu osoo beeke haftee umrii isaa, hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti, osoo hin qophaayin diingata sifuuti, har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattillee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caalu. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa, waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira, maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 hin jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nuti hin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa, gariin keenya fixne umrii caalaa isaa, namuu osoo beeke haftee umrii isaa, hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti, osoo hin qophaayin diingata sifuuti, har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattillee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caalu. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa, waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa,
waan rabbi na dhoowwe anan dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaanii fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaa boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan Rabbi na dhoowwe anan dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaanii fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaa boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan Rabbi na dhoowwe anan dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaanii fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaa boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf
gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata si fuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemtee hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nuti awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa
gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nuti awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nuti awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nuti awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama.
Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemtee hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa Rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemtee hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa Rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemtee hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa Rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemtee hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa Rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nutiin awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa
gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattillee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nuti awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattillee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nuti awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattillee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha wanneen hojjedhu badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa waan Rabbi na dhoowwe ana dhaqa bira maal qabadhe dhaqa rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne ka waggaa 60 jiraanne nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne firaa faalii kenna nuti awwaalanne nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee halaalaaf haraama walitti makannee fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata sifuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattillee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa waan calaqqisu hundaan anatu sobama.
Badiin koo baay'eedha waan an hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe anan dhaqa bira. Maal qabadhe dhaqa Rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 hin jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nuti hin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa, gariin keenya fixne umrii caalaa isaa, namuu osoo beeke haftee umrii isaa, hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti, osoo hin qophaayin diingata sifuuti, har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbi nu sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa, waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan an hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe anan dhaqa bira. Maal qabadhe dhaqa Rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 hin jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nuti hin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa, gariin keenya fixne umrii caalaa isaa, namuu osoo beeke haftee umrii isaa, hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti, osoo hin qophaayin diingata sifuuti, har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbi nu sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa, waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan an hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe anan dhaqa bira. Maal qabadhe dhaqa Rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 hin jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nuti hin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa, gariin keenya fixne umrii caalaa isaa, namuu osoo beeke haftee umrii isaa, hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti, osoo hin qophaayin diingata sifuuti, har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walittaana hamaa, obboleessi tiruu ofiitiin jibbama, jireenyi duniyaatiif walittaana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu, obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu, jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee, abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee, duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle, kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbi nu sabbisin addunyaa fi akhiratti. An jabeenya hin qabu laafaa ilma namaa, waan calaqqisu hundaan anatu sobama. Badiin koo baay'eedha waan an hojjedhu, badii qaba jedhee ol baaseen dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah ati naaf birmadhu. Nafsiyaan na sobdee naan deemte hamturraa, waan Rabbi na dhoowwe anan dhaqa bira. Maal qabadhe dhaqa Rahmaaniin fuuldura. Jireenya duniyaa isii namaan guunne, ka waggaa 60 hin jiraanne, nuti fafakkeessee akiraa daganne. Barumsa fudhannu meeqa awwaalanne, firaa faalii kenna nuti hin awwaalanne, nutu dhaqa malee namuu hin dachaane. Yaa Rabbi badiin keenya baay'ee, hamtuu nu dhoggiterraa nuti irraanfannee, halaalaaf haraama walitti makannee, fuuldura keetitti akka hin salphanne. Kan kalee daa'imaa har'a dargaggeessa,
gariin keenya fixne umrii caalaa isaa namuu osoo beeke haftee umrii isaa hirribni hin qabu yoom cal jedhee ciisa. Garuu nutti hin himne duuti diingatatti osoo hin qophaayin diingata si fuuti har'uma jabaadhu boru kan biraati. Kanaaf wal sakaallee walitti aana hamaa obboleessi tiruu ofiitiin jibbama jireenyi duniyaatiif walitti aana hamaa. Guddina walii jibbinee nuyi kan wal sakaalu obboleessi hin fedhu akka obboleessi caalu jireenya xiqqoo tanaaf namuu wal sakaalu. Qabeenya duniyaa osoo qabaattellee abbaa aangoo taate yoo qabaatte aangollee duutu ni ajoofta namuu nama hin caalle kan akiraan milkaa'e namni nama caala. Rabbiin sabbisin addunyaa fi akhiraa.